والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الحمد لله قالني خربيتي حالما هند خيستو. Sagantaan teenya sagantaan torbaanii barnoota hadiisa ergamaa Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam hadiisa 21ffaa irratti dhaabbannee, hadiisni 21ffaatis wanni inni irraa dubbatu mirkanii harkaa qabdu deemuu akka qabdu, waan shakkii qabdu dhiistee gara waan shakkii hin qabneetti, waan mirkanii qabdu fudhachuu, waan shakkii qabdu ofirraa dhiisuu waan jedhu hooma hunda keessattuu sanir kan dubbatu tahaa. Hadiisni itti aanu sa'aa du'aa'iin itti namaaf qeebalamtu keessaa sanirraa kan dubbatu taha. Hadiisa duraa keessatti 21ffaadha. Maal jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Nasaa'iitu odeesse hadiisa kana. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. دع ما يريبك، دع ما يريبك jechuun waan si shakkisiisu dhiisi, darbii firraa. دع ما يريبك jechuun waan si shakkisiisu, waan mirkanii si hin qabne dhiisi. إلى ما لا يريبك, gara waan shakkii hin qabne gara sanitti fudhadhu. Waan mirkanii qabdu, waan raggaasifame, waan yaqiinfame san fudhadhu, waan shakkiidhaa dhiisi. Amrumatee hunda keessatti, amrii diinii fi duniyaadhaa keessattis, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, waan si shakkisiisu dhiisi, gara waan si shakkisiisneetti deemi. Waan shakkii irraa qabdu san dhiisi. Kuni beeki, yoo waa lama walitti dhufte, waan shakkii qabuu fi waan mirkanii qabuutu jira. Waan shakkii qabu dhiisi, wooma mirkaniidhaa san fudhadhu. Maal jaaniin? Qawaayida fiqii keessatti اليقين لا يزول بالشك jaan، والشك يزول. Mirkaniin shakkiidhaan hin deemtu. Yoo ati udu'achuu kee mirkaniidhaan beeyte, garuu uduuni kee baduu yoo shakkite, shakkii san dhiistee mirkanii san qabattaa jechuudha. Mirkaniin jirtu shakkiin mirkanii bikkaa hin ooftu. Shakkiin yaqiina bikkaa hin ooftu. Waan yaqiinaa, waan mirkanaa'e takka, waan raggaasifame takka shakkiidhaan bikkaa hin oofini. Waan shakkiitiin akkas ta'uun ooltu jettee waan shakkiitiin yaqiina bikkaan sossoosini. Waan mirkanaa'e, waan raggaasifame shakkiidhaan bikkaan oofini. Maaltuutu deema? Yaqiinaan immoo shakkiin ni deemti waan shakkitu. Yoo duraan udu'a qabaachuu dhabuu kee beeytee jirta. Garuu yeroo gizeen bakka san dhaqu udu'adhe na fakkaatti kamiti. Amma shakkiin eessa jirti? Udu'a qabaachuun, udu'a qabaachuu dhabuun mirkaniidha. Garuu udu'achuun kee shakkiidha. Udu'a qabaachuu dhabuu mirkanuma san fudhatta malee ta shakkiidhaa san dhiisiif irraa. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Waan si shakkisiisurraa gama waan si shakkisiisneetti tarkaanfadhuu jette jechuudha. Akkasuma اترك ما تشك فيه من الشبهات. Waan shubahaa jechuun waan nama riyaa keessatti halaal halaalummaan isiidhaa ifa baate waan jirtuuf, tanuma halaalummaan isii ifa baate san fudhadhu, ta halaali moo haraamii shakkii qabdu san dhiisi, darbii san firraa. قال: واعدل إلى ما لا تشك فيه من الحلال. Kan halaal tahuusaa mirkaniidhaan raggaasifamee jiru san fudhadhuuti, kan halaali moo haraamii shakkii qabdu dhiisi. دع ما يريبك, waan si shakkisiisu dhiisi, waan sirra wal fakkaatu dhiisi. إلى ما لا يريبك, gara waan si shakkisiisneetti tarkaanfadhu. Haraarima wanni takka gizee sirra wal fakkaatte akkas goota. Yoo nama hin beeyne ta'e hoo, nama beeku gaafatta. Yoo nama hin beeyne taate, halaalumaa fi haraamuu adda baafachuu hin dandeessu. Nama beeku gaafattu. Wanni kun halaalummaan isiidhaa mirkaniidha moo shakkiidha qabna? Yoo halaalummaan isiidhaa tuni shakkiidha yoo jaame, dhiista jechuudha. Yoo beeyte ifiifuu adda baafatta. Yoo waan takka ji'a arguu dandeesse, ifiif adda baafatta. Yoo kan hin agarre taate, nama argu gaafatteeti addaan baafattaa jechuudha. Waan hin beeyne ni gaafatan. Saniif فإن وجد ما تسكن إليه نفسه, yoo beeyte waan takka waan tasgabbii qabdu, qalbiin teetilleen itmiinaan itti argattu, waan san fudhadhu malee waan ifiifoo hogguu takka shakkiin siis keessaan baane dhiisiif irraa. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك jaaniin, waan shakkiidhaa dhiisii gara waan hin shakkinee fudhadhu. Maal jaaniin? Fakkeenya kanaati wajjin. Al-usfuurun fil yadi ja. Usfuurun fil yadi khayrun min thawrin fil ghadi jaaniin. Shimbirroo har'aa ati harkaa qabduutu sangaa boruurra sii caalaa. Akkam jechuudha. Ati waan xiqqoo takka ta mirkanii qabda, waan xiqqoo tee qabda. Waan xiqqoo tee ta qabdu san saniitu sangaa boru siif kan hin jaan irra sii caalaa. Xiqquma tee san jabeeffadhu. Saniif xiqqoo sanis dhabdee sangaa bika kanaatii fudhatta kasiin jaan sanirra xiqqoo tee harkaa qabdu, lukkuu qabdu sanitti amanfattee taa'utu irra wayyaadha. Saniis sangaan fudhachuu deemaa bar jettee if dura balleessitee, tanaas balleessitee, gizee as garagaltu saniis dhabde, ta duraan qabdu saniis bikkatti hin hambisne jechuudha. Saniif da'a maa yariibuka ilaa maa laa yariibu, waan mirkaniidhaa takka qabachuu, waan shakkiidhaa sani yoo hangam feete guddattellee sangaa boru ni argatta siin jaan, kan boru jiraachuudhaaf jiraachuun isaatu hin beekamu. Sangaan san bakka san jiraachuunuu shakkiidha. Atummaanuu boru jiraachuun shakkiidha. Garuu har'a usfuurun fil yadi jaan, shimbirroo mirkaniidhaan harkaa qabdu irra siif caalaa. Kennaa xiqqoo takka ta mirkaniidhaan harkaa qabduutu ta boru ni argatta siin jaan guddoo sanirra siif caalaa, xiqquma san jabeeffadhu. Bololaan maal jaan, gaafa isaa qabe jaan. Niin maal ta lafaatiin fuudhatti ta bobaa buuste. Ta beeka sanii irra siif wayya. Xiqqoo mirkanii qabduutu guddoo mirkanii hin qabne irra siif caalaa jetti jechuudha. Usfuurun fil yadi khayrun min thawrin fil ghadi jaallaan. Usfuurun fil yadi jechuun bar kun harka kee keessa jirti, qabeenyummaan isiidhaa siif mirkanooytee jirti. Shimbirroo qabeenyummaan sii mirkanooyteetu sangaa boru ni argatta siin jaan san irra siif wayyaadhaa. Hoggaa jaan makmaaksa kun garuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dachii isaanii waa xiqqoo. Da' maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka jechuudha. Hanqa fadhallee yoo ta'e mirkanii yaqiina harkaa qabdu shakkii boruutiin si harkaa hin buusinii. Shakkii tan boruu ni argatta jaan guddoo saniin, boruu takkanaa tan argattaati arra tana maal godhe saniin, waan fuulduraa tamannii jaaniin, boru an jiraachuu fi wanni san jiraachuun siitu Rabbii beekaa jechuudha. Saniif usfuurun fil yadi khayrun min sawrin fil ghadi. Wanni guddaan hubannu kuni da'a hoggaa ergamaan Rabbii jedhu sallallahu alaihi wasallam. Da'a jechuun dhiisi jaaban. Da'a maa yaribu, waan si shakkisiisu dhiisiin kun ajajni ergamaa Rabbii dirqama, garuu ajajni bikka kanatti sunnaadhaafi malee dirqamaafi miti jechuudha. Waan si shakkisiisu kun gorsa irraa fudhattu, waan si maal jedhan, khudh maa safaa, kamaa gaala Imaam Haddaad, khudh maa safaa da'il kadar jedhe, booruu dhiisii xaliila fudhadhu. Booruu dhiisiiti xaliila fudhadhu. Khudh maa safaa jechuun waan xaliilee takka fudhadhu, waan booree dhiisiif irra waan mirkanii qabdu fudhadhu, waan shakkiidhaaf irraa dhiisii. Kun heera dambii jechuudha, ittiin bulmaata jiruu fi jireenya kee keessatti jechuudha, diinii fi duniyaa keessattis ilma namaa barbaachisu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waa hunda keessattuu hayyuudha, hayyuu diinii fi duniyaadhaati. Yoonii fi namni hadiisa kanatti fayyadame diinii fi duniyaa isaa keessatti ni milkaawa. Waan boorewe dhiisi firraayi, waan xaliilaa fudhadhu. Booruu xaana takka walirra guurrattee hin deeminini, darsa dabbuuq hin ta'ini, waan xaliilee san fudhadhu. Xaliila jechuudha. Khudh maa safaa da'il kadar je. Waan qulqullaa'e fudhadhu, waan booree dhiisii firraa. Amriin ammoo wujuubaaf osoo hin ta'in linnadbi ta'aniin jechuudha. والوجوب، ولكنه يحوي التحذير من الشبهات والوقوف في مواقف الريب. سنيف ورا وان بوري متي، وان طريلي فرأت ربنا هقول warra bololaatutu waa hedduu keessatti waan guddoo boru fudhadha je'ee tanuma harkaa qabu sanuuhu darba. Bololaatu wanni ilma namaa kana waa hedduu keessa kuffisu bolola jedha. Bolola osuma taaniif jabaasuuti taanuu harkaa fuudhamte jechuudha. Osuma taanii fuudha juuti taanis harkaa guutu. Akkuma namichi shimbirroo xiqqoo giteenii fi qabee an waa takka laa ashfiika min qaram, ani shimbirroo xiqqoo tana waa takka siin godhu, garuu waa sadiin si barsiisa, nagan lakkisii jetteen, waa takka waa sin quubsu haa jeen, takka osoo si harka jiruuti, takka hoggaan gaararra bule, takka hoggaan mukarra bule, takka hoggaan gaararra dhaqeen si hima jetteen, haa naa himi jeen. Takkittiin waan jecha hikmaadhaati himteef. Maal jetteen? Laa talhafanna alaa maa faataka, waan si dabre irratti haa jettee hin bololinii jetteen. Takkittiin hoggaa takkittii san himteef harka isaarraa gad lakkise. Hoggaanii fi achi bararte, laa tusaddiqanna bimaa laa yakuun, maal jetteen yaa gowwaa jetteen. Hoggaa harka achi bararte, baara jetteen, silaa naqalte. Kiisha kiyya garaacha kiyya kana keessa daayimandii gurguddaa lamaa jira ka kiiloo lama lamaa jette. Silaa san hundaa argatu jee. Jee gisee inni afaan bane hunoo laali jetteen. Maal jetteen waan si dabre irratti hin bololin siin jenne jetteen. Laa talaafannaa laamaa faataka waan si dabre irratti hin bololin jetteen. Kan sadaffaa laa tusaddiq maa laa yakuun jetteen. Waan hin taane takka hin dhugoomsiniin. Mee jetteen ati yaa gowwaa ani ifiifuu giraama dhibbaa hin gahu akkamitti garaacha kiyya keessa kiiloon kiiloo giraamni meeqa kiiloon lama jirti jetteen. Saniifi si dabartee jirti jettee kaatee biraa kutte. Bololli ilmi namaa bololaa waa hunda keessa darba. Rabbi nu haa baraaru bololarraa. Sifaan ilmi namaa hedduu jechuudha. Bololli kuni xabiyaan namaa tun bololtuudha. Waa hunda jechuudha. Ammas tarbiyaa guddisaa barbaaddi. Leenjii barbaaddi jechuudha. Nafsummaan namaa tunuu leenjii tarbiyaadha barbaaddi. Leenjii kam? Akka nafseen namaa uumama isiitiin bololaa wajji wal qabattee akka sareedhaati. Waa hunda keessa afaan keessi. Sareen meeshaan kudhayyoo as jiraatte kurnan keessa afaan keessu malee nagayaan harkattu. Garuu yoo tarbiyaa qabaatte sareen tarbiyaa qabdu meeshaas afaan hin keessu. Yoo foon as taa'ee dheeyxeen fudhattu hanqa abbaan kan nuufitti tarbiyaa wanni jaan tana kunu. Nafseen namaa tunis waa hunda keessa seenti fuduul jechuudha. Wama hunda keessa waan isiin neeyne hunda keessa akka sareetti ilmi namaa kun waa hunda keessa seena tiiticha mara kallicu jechuudha. Waa hunda keessa seena. Saniif kanarraa maaltu barbaachisa? Tarbiyaatu barbaachisa jechuudha. Leenjii ilmi namaa kun kheyrii irratti leenji'u. Ergamaan Rabbii leenjisaa ilma namaati jechuudha. Tarbiyaa wanni jaaniin kana jechuudha. Tarbiyaan ilma namaa kana nafsee gama xiqqeenyaa gama salphinaa sanirraa gama guddinaatti ol guddisuu. Tarbiyaa san barbaachisaa jechuudha. Hadiisni itti aanus hadiisa 22ffaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal nuun jaan hadiisa Abaa Ya'laatu odeesse hadiisa kanaa. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدعاء بين الأذانين والإقامة أي بين الأذان والإقامة مستجاب فادعوه أكن جان إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم الدعاء بين الأذان والإقامة مستجاب فادعوه دعائين yeroo lameen kana idduu jirtu qeebalamtuudha yeroo du'aa'iin qeebalamtu yeroon san fad'uu jee du'aa'ii baradhaa jee yeroowwan du'aa'iin qeebalamtu saniis du'aa'iidhaan argachuu Namni har'a daldalaan tokkoohu yeroo magaalaan jirtu magaalaadhaan barbaaddata daldala isaa san. Bikka akkanaa magaalaan jirti yoo jee namaan walitti qabame jee fuudhee bikka san geessa. Nutiis du'aa'ii irraa namni maal ta'u duuroomu hin jiru Rabbi irraa. Du'aa'ii yeroo isiin itti qeebaltii qabdu saniin barbaaddachuu. Maal jaan duba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Addu'aa'u bayna al-adhaani wal iqaama. Ay adhaanayn jechuun adhaana lameen. Ay bayna al-adhaani wal iqaama mustajaabun qeebalamtuudha. Fad'uuh du'aa'ii godhadhaadha. Maaliif maal iddutti? Adhaanaa fi iqaamaa iddutti du'aa'iin qeebalamtuudha. Du'aa'ii godhadhaadha. Fad'uuh jeennuuf dhaame ergamaan Rabbii. Du'aa'ii godhadhaa jedhaan godhadhu hin jennee bara. Godhadhaa jee. Addu'aa'u bayna al-adhaani wal iqaama. Adhaanaa fi iqaamaa gidduutti qeebalamtu fad'uu godhadhaa jedhan fad'uu godhadhaa jamma instaanaan. Maali gaa adhaana jechuun beeksisa yeroon salaataa seenuuti. Iqaamaa jechuun hoo beeksisa yeroon salaataa salaata iqaamamuun salaata dhaabuuf deemnaati jechuudha. Yeroo kun hundinuu i'laam beeksisa jedhani. Adhaanninis beeksisa, iqaamaanis beeksisa. Adhaana shari'aadhaa jechuudha. Akka shari'aadhaatti adhaanni beekamaadha. Adhaana kanaa fi iqaamaa tana gidduutti du'aa'iin qeebalamtuudha. Du'aa'ii godhadhu waan qabdu. Quraanni akka sii laaffatu, hadiisni akka sii laaffatu, khayriin akka sii laaffatu, karaa bareedaa akka Rabbi sii oofu. San hundaa'u haajaa ta'e himadhu. Arra yoonii fi Bar amma kuni sa'aa sani biiroon sa'a akkanaa banamti. Bikki haajaa teetii san dukkaanni san sa'a akkanaa banamaa sa'aa san dhaqiiti fudhadhu yoo jaan hiriiraani galee namni bikka sanitti waan san eeggata. Sa'uma san eeggachuudhaaf. Kunoo haajaa qabnaa miti. Haajaa qabdu sani adaanaa fi qaamaa iddoo feetu waraqaarra barreeffadhu walitti qabadhuuti fudhii. Maal godhi? Yeroo san ud'uu mustajaabun jee ergamaan Rabbii. Qeebalamtuudha jee. Sa'aan isiin ittiin deebine qeebalamtu sa'aa san waan taateef sa'aa san ba'aa qabdu hundaa irra fe'adhu. Waa hunda siif fuuti jechuudha. Nama haajaa teenya hundaa'u sa'aa san irra fe'achuu Rabbi nu haa laaffisu. الدعاء بين الأذان والإقامة مستجاب. أذان لمن إقامة في أذان جدت دعاء قبلمتودا فادعوه دعاء قردادا هجان كمان ربي صلى الله عليه وسلم. سنيفي أذاننيس إقامانيس akka shari'aadhaatti beeksisa yeroon salaataa seenuutii fi yeroon salaanni ittiin dhaabbattu, qad qaamati salaatu jennaan, yeroo tana keessatti akka qeebalamtuu taate du'aa'ii godhachuu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabaa فإذ نقول يا رسول الله سل الله العافية في الدنيا والآخرة, fayyaa duniyaa fi akhiratti, nagee keessaa fi gubbaanis akka Rabbi nu godhu, biyya teenyallee nagaya warra yeroo hunda nagayaaf illee sababa tokko nu godhe. بيان فضيلة الوقت بين الأذان والإقامة وأن الله تعالى يستجيب الدعاء فيه. Sadarkaa yeroon salaataa fi adaanaa fi iqaamaa hedduu jirtu qabdu. Sadarkaan tun sadarkaa guddoo waan qabduuf sa'aa tana du'aa'ii godhachuun barbaachisaa ta'uu jechuudha. Ammas yeroo du'aa'iin itti qeebalamtullee barbaadu. Yeroon du'aa'iin itti qeebalamtu tabiraatis hedduudha. Salaata boodaanis haajaa teessan irra fe'a jaan. Yeroon adaanaa bar sababaa adaanaa saniini banamti, hulaan samiidhaa hundi ni banamti. Sa'aa san ati yeroo takka takka nama bar waa bikka keellaadhaatti hin fattashamnee jira, nama sanirra waa fe'achuu. Adaanni hulaan isaaf banamti, qeebalamtuudha. Dalagaan teenya immoo sa'aa san nutiisi du'aayii qabduusi yoo duraan kotorbaandii dhallee sodaatte maal irra feeta? Adaana boodaan jechuudha. Irra fiitaa sa'aa san ni deemte jechuudha. Salaata boodaanis ammaas salaanni fiifuu qeebalamtu, hulaan samiidhaa maaliif banamti? Salaataaf jecha banamtiimi. Atis haajaa qabdu fuudhiiti salaata boodaan irra rarra jechuudha. Saniif salaata boodaan du'aayii godhadhaa jira. Salaata boodaanis du'aayii godhachuun haalaan jaalatamaadha. Maal jaan tafsiira ayat tanaa keessatti? فإذا فرغت فانصب ayat jettan. فإذا فرغت فانصب, hoggaa xumurte, فانصب jechuun du'aa, hoggaa salaata fitte du'aa ijjabaadhuu jaan. Tafsiira suuratu ألم نشرح jechuun suuratu sharxii kana keessatti irra hedduun mufassiroota hoggaa salaata fitte du'aa ijjabaadhu. Saniif du'aa'iin salaata boodaatis maali jechuudha? Salaanni fiifuu qeebalamtu sanii wajjin deemti, salaata irra fiyyate jechuudha. Namni irra makiinaa hin fattashamne irratti meeshaa isaa fe'ate wayii shakkii qabaa bikka ni geessiif jechuudha, ni galtiif. Akkasumatti salaanninis qeebalamtuudha, karatti hin qabamtu. Du'aa'iidhaan salaata irra fe'adhu, du'aa'ii qabdu saniis jechuudha. فإذا فرغت فانصب, yeroo du'aa'iin namaa itti qeebalamtu keessaa yeroo salawaata boodaati jechuudha. Salaata boodaas Khaalid hin fiigin. Umar ibn Khattaab hoggaaniif gurbaan dhufeetuma salaatee kana fiige. Taa'i gad jeen, maali? Haajaan qabdu jeen, Rabbi haajaa ta'e gaafadhu jeen, salaata boodaan gaafadhu. فادعوا, du'aa'ii baradhaadha. Saniif du'aa jechuun Rabbi kadhachuun gizee hunda, فادعوا gizee hunda ayaata meeqa keessatti dhufte jechuudha. Du'aa'ii godhadhaa jaan. Tun hin daangeeffamtu jechuudha. Yeroon hin daangeeffamtu, garuu immoo yeroon isiin itti qeebalattii qabdu ta'e ergamaan Rabbii nuu hime san jechuudha. Yeroon salaata boodaa, salaata duratti, adaanaa fi qaamaa gidduutti jechuudha. Yeroon du'aa'iin keessatti hin deebinee jira jechuudha. Namni ammaasis du'aa'iin nama hin deebineeti jira, ammaasis nama dallamamee hin deebitu jechuudha. Iddoo ammaasis du'aa'iin itti qeebalamtuutu jira. Saniif هنالك دعا زكريا ربه jedhaan, achirraa Zakariyaalleen du'aa godhe, bikka Maryam itti milkoo'ite san, bikka sanirraa, هنالك دعا زكريا ربه bikka sanirraa jechuudha. Iddoo du'aa'iin itti qeebalamtuu jira, ammaas nama du'aa'iin isaa qeebalamtuu jira. Yeroo du'aa'iin qeebalamtuu jira. Yeroo san barbaadu waan barbaadu. Garuu immoo du'aa'ii gizuma hundaa godhachuun bikka silaa haajaa takkaaf fuula namaa dhaabbannu Rabbiif jecha yoo nama tokko haajaa takkaan qaba jee mee sa'aa 2f dhaabbattee du'aa'ii godhuu ni dandeessa? Hin danda'u. Ammoo guyyaa 12f fuula namaa dhaabbachuun hin ifatu. Sa'aa 2f Rabbi dura dhaabbachuun ni ulfaatti. Maaliif akkas jechuudha? Kunis karaa haajaa itti ba'an sanirraa tokko beek. Du'aa'ii godhadhu gideera. Qalbii gama Rabbiitti achi deebistee haajuma jabaatte hundaafuu du'aa'iin godhattu san haajaa osoo nama bira dheyne yaa Rabbi akkam jettee daqiiquma 12 illee taatu gootee yoo gara namaatis deemte. Dura immoo iyyannaa Rabbiif galchuu barbaachisaadha. Haajaa silaa nu jirtu san iyyannaa sii dura Rabbiif galchinee eegasii gama namaatillee gama silaa haajaan sin itti baatuttillee yoo deemte. Yoo arra namni haajaa takkaan qaba jee sa'aa 2, sa'aa 3 taa'ii du'aa'ii godhe jetteen hin danda'u jechuudha. Ni bokoka. Maaliif khayrii tan hin danda'u. Wanni barbaadamu sa'aa san sa'aa jahallee taatu taa'ii Rabbii keetiif gangaladhu, booyi, iyyiif, hulaa cufadhu fedhe iyyiif, haajaa teessan Rabbiin numa baasaa jechuudha. Ammoo hanqaa fuula namaa dhaabbatan dura nama dhaquu dura Rabbiif gara Rabbiin itti na kadhadhaa jee saniin. Du'aa'iidhaas godhachuu. Saniif furmaata haajaa teenyaa hunda ni baasa. Wooma jabaate hundaahu dura uduwadhuuti. Rakaa lama salaati. Ol garagalii Rabbiif iyyi. Fuula namaa dhayitee iyyuurra hamba rakkana jettee ilma namaa kanaaf iyyuurra Rabbiif iyyu jechuudha. Rabbiin nama ulaa isaa dhadhahu iyyee booyee iyyu ni fada. Ilmi namaa too ah dhufe gaa kun olaan akkasii irraa dhusan dhufte gaa akkasii irraa dhusan jaa. Guyyaa 2 3 yoo deebite humna hin qabdu deem dalagadhu jaa. Maaliif ilma namaati? Khazinaan isaa daangaadha qabdi. Hay akkam na godhuu deemaa kun guyyuu maamila na godhatee maammila na godhachuu deemte ija. Garuu immoo Rabbiin nama maammila godhatu fedha. Haajaa hundaa irratti darbate. Saniif hulaa Rabbii wal barsiisuu, gama hulaa Rabbii du'aa'iidhaan jabaachuu gama Rabbiitti achi garagallee. Saniif Rabbiin nama isa kadhatu ni fada. Ilmi namaa nama isa kadhatu hin fadu. Rabbiin nama isa fadhatu du'aa isaatillee ni qeebala. Ilmi namaa immoo si dheeysa guyyaa kaan hulaa si cufatu yookaan si ari'a uleedhaan. Ari'aadhaa sun beekaati akkas godhata. Osoo qabuuti kadhata jira. Osoo qabduutis gizee hin qabnees gizee hundaahu kadhaa namaa tana jaalatu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Sanii warra hulaa Khaaliqaa gizee hundaa'u dhadhahu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaayis Rabbi nu haa baasu. Hulaa Khaaliqaa dhadhahuun milkiidha. Hulaa makhluuqaa dhadhahuun hongoodha. Hulaan makhluuqaa hoggu takka illeehu milkiin isiin qabdu hin jirtu. Saniifi warra hulaa Khaaliqaa du'aa'iidhaanis dhadhahu sanirraa Rabbi nu haa godhu. Du'aa'uma kadhachuu sanuu Rabbi namaaf haa laaffisu. Yoo Rabbi nuu laaffise malee hin taatu bar. Hoggaa Rabbiin du'aa'ii kadhachuu sii laaffise beeki gaammaasis waa abaaruu miti. Namni garii gizee walitti qabamee taa'e waa abaaru malee kana akkana godhe, kana nyaadhe, kana liqimse, ati ifiifuu liqimfamte. Maali abaarsi du'aa'iidhaa miti. Abaarsi waa abaaruun hin jirtu akka shari'aa teenyaatti. Bakka takkatti waa abaaraan jettu shari'aan. Quraanni waa abaari hin jedhu, hadiisinis abaari hin jedhu. Sifaan akkanaa bakka sanii dhuftee tun dalagaa shayxaanaati. Abaarsa jechuun maal jechuudha? Ah, ummata akkasii Rabbi akkanaa godhu, Rabbi isaan haa fixu, Rabbi isaan akkanaa godhu. Tuni dalagaa shayxaanaati. Namni akkas godhu yoo maqaa shari'aatiin waa abaarallee dalagaa shayxaanaa dalagu jira. Maaliif dalagaa shayxaanaa dalagu jira? Shayxaanni dalagaan isaa rahmata Rabbii irraa nama fageessuudha. Ambiyaan dalagaan isaanii gara rahmata Rabbii nama dhiyeessuudha. Bar namni tokko gizee ni feti abalu Rabbi akkana haa godhu gizee jettu rahmata Rabbii irraa fageessu jirta. Haa fagaatu jechuu bar. Abaarsa jechuun maal? Allaana jechuun bar rahmata Rabbii irraa fageessu jechuudha. Wanni ambiyaan dhufteef gara rahmata Rabbii nama dhiyeessuudha. Wanni ati dalagu jirtu rahmata Rabbii irraa fageessuudha. Dalagaa shayxaanaati, guuza shayxaanaati jechuudha. Yoo nama tokkoon taates namni hedduu walitti qabamee nama abaarra yoo jaanis dalagaa shayxaanaa dalagu jirta. Hin jirtu shari'aa keessatti nama abaaratan warra abaarame jechuun jira jechuudha. Ulaa'ika alladhiina la'anahumullah warra Rabbiin warra abaarame sanii jira malee abaaraa hin jiru Quraana keessatti bakki abaaraa jettu hin jirtu abaaraa jettu. Saniif shayxaana yoo abaarte sawaaba takka hin argattu laal qabxii takka hin argattu yoo ammoo subhaanallah takka jette sawaaba argatta bikka silaa shayxaana abaartu subhaanallah yoo jette sanii irra sii jaala jechuudha. Warri shayxaan kan shayxaana irra darbamaa ni jira hin jiru. Shayxaanuma sanuu abaaruudhaan sawaabni takka qabxiin takka mindaan takka siin katabamu. Ammoo subhaanallah yoo jette bikka san bikka silaa abaartu san mindaadha qabda. Ajrii dachii fi samii hedduu guuttuu qabda. Saniif dalagaa shayxaanaa dalagu jirta jechuudha. Namuma nagiyaa kana immoo namuma laa ilaaha illallah jee kaatee abaaruun kaatee arrabsuun hin jirtu. Al-sibaab je namni laa ilaaha illallah jennaan sibaaba sibaabul muslim fusuuq je muslima arrabsuun maali faasiqummaadha jechuudha. Faasiqa munaafiqa arraba dheera jechuudha. Faasiqa muslima arrabsuun muslima ammoo maal godhuun muslima ajjeesuun hoo halaal godhachuun kufriidha jechuudha. Kufrii keessa nama galchisa. Saniif wanni nurraa eegamu abaarsaa fi arraba osoo hin tahin waa hunda keessatti yoo dandeesse du'aa'ii godhiif hin abaarin du'aa'ii godhiif gama rahmata Rabbii du'aa'ii godhuufiin bar gama rahma Rabbii as dhiyeessuudha yaa haa dhiyaatu jechuudha. Abaarsi rahmata Rabbii irraa fagaadhu haa fageessu jechuudha. Dalagaa shayxaanaati dalagaa ambiyaadhaa haa qabannu. Dalagaa ambiyaa fudhachuutu irra hojja. Abaarsa jechuudha. Ummata akkanaa sana Rabbi isaan maarraa godhu. Behee keessaa jechuun masgiida faarraa bikka namni walitti qabamurraa waa abaaruun eeysaa fidde tun eeysa jirti shari'aa tami ati eeysa tooraat keessa moo injiil keessaa fidde jechuudha. Shari'aa islaamaa keessatti hin agarre jechuudha. Wanni waa abaaru namni waa abaaru shafaallee hin ta'u jaa guyyaa qiyaamaa. Saniifi nama xabiyaa godhatee jira jechuudha. Yoo namni xiqqishuma itti gufate alla sana naan liqimsee jira, naan nyaatee jira, naan shukkume jira. Maal shukkumte? Ati shukkumamtee fi fuudhi dalagaa shayxaanaa dalagu jirta. Namni dalagaa shayxaanaa dalagu jiru milkaa'e hamtuutu jira, shukkuumamee jira, sii shukkuumamee jechuudha dalagaa shayxaanaa dalaguudhaan. Saniifi abaarsi saqaafaan abaarsaa tun teenyaa miti jechuudha. Waa abaaruun illee teenyaa miti. Yoo dandeesse du'aa'ii godhiif jechuudha. Namni yoo abaarellee namarraa argatu maal jaan? Nama zallamame, namni nama miidhe. Beekate, nama tokko kasin miidhin yoo kaatee abaarte, zallamtee jirta, du'aa isaa siqqee balama jechuudha. Isa ka abaarte saniitutu haqa sirraa qaba, ati haqa tokko irraa hin qabdu. Maaliif abaartee miite kaati zallamtee jirta. Saniif zulmii osoo hin beekne nama zallamuu keessa seenuu irraa isa Rabbi nu haa baraaru. Abaarsi waan barbaachisuuf gizee hundaa'u du'aa godhachuu. Allahumma hadinaa fi man hadayta. Yaa Rabbi, nu qaceelchi warra qaceelchite wajjin, warra fayyaa kannatee fi wajjin fayyaa nu godhe, warra amrii isaanii hundaa'u tolchitee fi wajjin amrii teenyaa sun tole, sharrii as deemtu tabeeyinuu fi tan beeyne hundaa'u yaa Rabbi nurraa deebisi. Du'aayii waliifis godhuu, wal jaalachuu, waliif jaalachuu, wal nyaachuu, wal abaaruu, lafarraa wal xuruursuun silaa bara akka ilma namaatiin ilmi namaa bofa akka isaatiifuu miila dhorkee. Bofa akka isaatiifuu miila dhorkee jira Rabbiin. Silaa maaliif? Silaa miila qabaatee hoo lafarra loohuu nama meeqa summiidhaan galaafata. Silaa miila itti kannee hoo akkas silaa du'aayin ta'e qeebalamtee akkam nama goota jechuuti. Silaa abaarsi kee ka qeebalamu taate tokko lafarra hin jiraatu jechuudha. Duguuggaa sanyii jechuudha namarra gaggeessa. Saniifi akka keetiifuu Rabbiin du'aayin ta'e hin qeebalaminii jechuudha. Maaliif Rabbiin wayi waraabeessa irra foon hin fe'atan jechuudha. Waraabeessa foon irra fe'adhaa isiniif hin tiisaa jiru akkamitti du'aayiin ta'e mustajaaba, akkamiin Rabbiin du'aayii mustajaaba sii godha waraabeessa. Wanni inni barbaaduu sani jechuudha. Nama lafarraa duguuguu deema. Saniifi san Rabbiin du'aayiin isaallee hin qeebalamtu jechuudha nama akkasiisan. Nama namuma abaaru du'aayiin isaallee hin qeebalamtu. Akka sila abaarsaatiin nam tokko lafarra wal hambisu jechuudha. Sila akkasii walirraa qeebalamte. Saniif warra waa abaaru osoo hin tahin warra gama rahmata Rabbi ifiis dhiyaatee walillee dhiyeessu Rabbi nu haa godhu. Arrabaas waa arrabsuu miti, gizee hundaahu waa faarsuu, waa godhuu sanfaatu irra bareeddu malee waa arrabsuun sawaaba ittiin argattu, itti qixaaxamta. Waa abaaruunis sawaaba hin argattu. Saniifi warra wama sawaaba isaaniif qabdu dalagu Rabbi nu haa godhu. Waan dubbannuu fi waan dalaynu hunda keessattuu sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim wa tub alaynaa innaka anta tawwaabur rahiim. Obboleeyyan keenya kan Gazzaa fi Filistiin keessaa illee cunqursaa keessa jiran sanillee Rabbi nuuf haa gargaaru. Isaan san cinallee Rabbi nu haa dhaabbatu. Biyya teenyaas nagaya nuuf haa godhu. Nama nuufi biyya teenyallee badiidhaan barbaadu, badii isaan deemaniin isaanumarra Rabbi nurraa haa deebisu. Maaliif nagaya barbaannaa, nagaya namni nagaya keenyaa fi nagaya biyya teenyaallee booreessuuf deemu sharrii isaan deemaniin isaanumarra Rabbi haa deebisu. Isaanuma walafaan Rabbi nurraa haa deebisu. Maaliif nama nagayaan taa'u nagaya booreessuun ifiifuu dogoggora. Saniifi namni nagaya keenyaa fi nagaya biyya teenyaatis booreessuu barbaadu isuma nagayuma isaa isumatti haa deebisu. Haada inni nuuf fudhate, haada boolla inni nuuf qote san isumarra deebiseetuma, sharrii inni deemuun isumarra deebisee, sharriin isaa isaanumatti Rabbi nurraa haa deebisu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.